Islaamaa social media gubbaa jirtan hundi. Bismillah, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hawaasa keenya hawaasa Islaamaa idilee addunyaa guutuu irratti argamtan, dhimmi isinitti dhufneef dhimma Ustaaz Hamzaa Takluuti. Hamzaa Takluu hin beeytan marti keessanuu, fuudha heda. Namni isatti fuudhu ana sihi, abbaan illee, obboleessi illee, obboleettiin illee. Kana waan taateef waan kanarratti mee sheyni keenya Sheek Abdusalaam Khadiir daa'iin Islaamaa beekamaan maal isiniin jedhan, guyyaan hoo yoomi, afaan isaanii irraa ka dhageenyu taha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bismillahi Rahmaan Rahim. Obboleessi keenya kabajamaan Ustaaz Hamzaa Takluu akkanumaan lafaa kaanee sheekallee hin jenneen, ustaazallee hin jenneen, himattee miti, maxxanfattee miti. Ilma barakaa qabu, dargaggeessa toobaati. Eessaa dhufe? Dallawaa fi haxirii hagam diigeet tokkochummaa rabbiitiin walitti ta'e bahe. ومن فضل الله علينا, tola rabbi nutti oolirraa ardha step yookaan darajaa fuudhuu irra gahee jira. Mucayyoo hikmaa qabdu warra hikmaa qaburraa rabbi isaa hireet haajaa teenna keessatti akka rabbi ta'uuf haajaa isaa keessatti tayuu barbaanne. اشفعوا تؤجروا waan nabi jedhuuf Hamzaa fi isin jidduu jaarsummaa deemne. Ana sihiin Ustaad Sa'ad Ali Muhammad jedhan suni abbaan inni qabu obboleessi ardaan lammiin ana sihi jechuu santu gayaadha. Namni shaahadaan si dhaqqabde ilmaa hin talan fagoo kalutti idilli addunyaa guutuun Ustaad Hamzaa Takluu guyyaa Wixataa oollee بعد صلاة العشاء وطعام العشاء. Baga nagaan nu eeydan. Kabajamtoota ilmaanii fi ilmoolee tiyya, abbootaa fi haawwota kiyya, Islaama idila addunyaa gubbaa jirtan hundi. Guyyaan baallama kabajamaa obboleessa keennaa nama tokkochummaa rabbii argate bal sanbichaa miti. Kitaaba rabbii qara'e mucaa. Bara nama ajaa'iba. Mu'allafaan gariin waggaa 100tti illee mu'allafama. Hamzaa Takluu mu'allafaa miti amma. Uumaa faasoyna. Har'a abbaan nama bira dhaabata, haadhaan nama bira dhaabata, obboleessa nama bira dhaabata, ardaan nama bira dhaabata. Kanaaf ardaa fi hasabaa nasabni sihi jechuuf kenne malee mu'allafaa miti, kaqaata dhugee geessee gurbaan. Akka ajaa'ibaa kanatti barumsa diinaa irrallee jira. Hariiroo fi tansiiqa du'aataa fi ulamaa gadi hin dhiifne. Guyyaan sagantaa kabajamaa obboleessa keenya Ustaaz Hamzaa Takluudha. Guyyaa Wixataa oollee salaata ishaa'iitii fi nyaata ashaa'aa booda sa'a 3 irraa haga sa'a sadiif walakkaatitti sagantaan ni eegalama waan ta'eef, kabajamtootiin obboleeyyan keenya warri ijoollee nu faana jirtan jennee abdii isinirraa qabna. Gurbaan fuudha hedullee Hamzaan gargaara. Intalti fuudha hedullee Hamzaan gargaara. Kaayoodha kaa. Nama namaa tahee rabbi taya. Akkasiimi? ارحموا من في الأرض إنما بعثتم ميسرين لا waan namatti jabaatu kulli la haalaa fiftaniif rabbi sun uume. Akka mucaan gammachuudhaan mucayyoo ofii garaa jala buufatutti ka rabbii keessa naa jiraadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asumaan kara Abuu Mus'ab isin dabarsamee maal isiniin jedhan? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya qaqqaalii addunyaarra jirtan mara, ustaazni keenya Shee Abdusalaamiif Shee Sa'adillee dubbatanii turanii. Ustaaz Hamzaa Takluu marti keessanuu ni beeytanii. Yeroo hedduu comment irra maal jedhan beeytanii? Isin sila mu'allafaa ta'eef itti fuudhuu dhabdanii jedhanii nu gaafatan. Yeroo hedduu. Maal anin kennaaf jedhee gizee hagam isin Ee, itti fuudhuu dhabdanii maal isin kana awwaalattanii teessu. Nun qarqaarru nu maa haga wal maddii qofa dhaabattan, maa nutti as hin baane jedhee namni hedduun nu cinqaa beeytanii. Wanni sun baay'ee nuti irratti illee ulfaate. Nullee guyyama itti eegganna jenneetuma isiniin mari'ataa turre. Guyyaa santu ga'e. الحمد لله رب العالمين. Shamarran teenna kan biyya alaa jirtan, Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Aasiyaa, Afrikaa, magaalaa Roobee keessa illee, dachii kullii keessa jechuu, famousoota adda addaa social media fayyadamtan, Ustaaz Hamzaa Takluu guyyaan isaa ga'ee jira. Guyyaa Wiixataa halkan sa'a 3 irraa qabee jiha FB Sheekh Sa'adiin ustaazonni qaqqaaliidhaan gugurdaan hayyoonni irratti argamu irratti isaanitti fuuna jennee kaane. Akka nu wajjin dhaabattan ulfinnaa fi kabajaan isin gaafanna. Ustaaz Sheekh Abdusalaamiin duuba deebinee yoo dubbanne dubbibbata. Hin facaalle, in hadhaayalle. Kanumaaf dubbadhu jennaan xiqqoo darbanne. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afaan immoo dalagaa ta'uu wallaalla guyyaa san. وجزاكم الله خيرا. Makmaayisa wahii isinii qaba. Jedhame. Mucayyoo wahii Ustaaz Hamzaa Takluutii kenna jedhee riqoo isin maddii deddeemuu ture. Haftittii wahiitti yoo kiyyaa gurbaa akka Sa'ad Alii Muhammad fuula qajeelu kana, ka akka Abu Musa miicateen harre kana lallaalte. Ofiif hin jenne, mucaan keessan sun fuudhan hedduu jettee warraan. Akkasillee riqoo isin maddii dubbanne adaa isin kana awwaaltanii teettanii natti dubbachuu diddan. Inni lammataa Namichatu yoo kiyyaa dhabaan sa'a bitateeti saani goromaan ganamaree inni buna hin qabu horii hin qabu buna aanan bunaatiif bitate. Goromaan ganama gurdhuun gadi bu'a. Saafee ol dacha'a. Laalaa dhaqee goromsi kun maseenii gurguri ofirraa jedhaniin. Bakka hin gurgura hin gurgura hin gurgura hin gurgura osoo akkana jedhu namni marti osoo ashu waatii babarruu dhale saani. Oo barruu kiyya rabbumaa jecha awfii nuu godhii jedhe. Ambillee anillee si hamadhe anin si bitellee ambaan waliin si hamadhe. Maseente jennee si hamanne awfii naa godhi adaa ati hin maseenne haga babarreessitu turtee jedheeniin. Sheek Saad Alii Muhammadii fi Sheek Abdurrahmaanii fi Sheek Abu Musabillee haga babarreessitan turtan malee adaa dubbii Hamzaa Takluu hin dhiifne jechuu gammachuu kanan jedhamne na dhagayamaa jira numa wara waliin nutti haa dhagayamu. Nama haajaa gabrichaa keessatti ta'e haajaa isaa keessatti rabbi ta'e waan ta'eef jecha. Akka namni si waanyuuf silaa har'a hin geettu hin beeytaami? Abbaan fedhe yoo si waanye, abbaan fedhe yoo si jibbe balbala mana isaa sitti cufata malee balbala Rabbii sitti cufuu hin dandayu namni tokko. Rabbitu maal jedha? Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha. Nama ani balbala isa jalaa bane, nama ani rahmata kiyya itti gadi dhiisee balbala isa jalaa bane, namni tokko balbala tiyya isatti cufuu hin dandayu jedha. Ilmi namaa osoo waa harkaa qabaate halkan tokko siin bariisisu beeki, halkan tokko siin bariisisu. Garuu dalagaan Rabbi adda. Osoo namni akkamitti si waanyu, osoo namni akkamitti si jibbu, diina kee afotti Rabbi si guddisa. Osoo inni akkanatti si laalu akka gaaraatti mul'attaa beeki. Kanaaf nama hin waanyinaa, nama hin jibbinaa, namni keenna haa guddatu, namni keenna haa mul'atu. Atiin nama waanyu gadi deemuu malee ol hin deemtuu beeki. Waanyoon suni ammootuu si gubdi. Osoo ati gubattu namtichi guddataa, Rabbi isa guddisaa, balbala Rabbii itti cufuu hin dandeettu. Rabbi mara keessanuu isin haa guddisu, jibbaa jedduu keessanii haa fuudhu isiniin jedha. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.